si eegatan ture. Mana koo fokkistuu siif jedhee bareechee daandii kiyya cufee gara kee qajeelchee halkan rafuu dhabee si yaaduudhaan turee barfachuu keetiinis irra keessa aaree abdiidhaan guutamee barootaaf si eegee har'a borosoon jedhuu yeroon kiyya fiigee dhukkuba jaalalaan onneen koos na dhiigee dhukkuba jaalalaan onneen koos na dhiigee. Kuni hunduu ta'ee si eegatan ture atis narraa nafnee dhufte barri taree har'a dhufuun kan kee afuun addan jiru si eegatan ture baroota san garuu turtus tasa dhuftee barriyyuu wal furee deemi karaa nagaa si eegatan ture deemi karaa nagaa si eegatan ture. Adaamaa bara 2009. Biiftuu lixxee gaaffii kee maal baasa? Ifa manaan jettus dhibimmaan harcaasa. Garaan koon fayyuu na dhiisisi dhiisa. Ani siifame na yaane jaaladhee si adda baane rabbitu tokko nu goone yookaan walitti hin taane nu walitti hin taane yookaan walitti hin taane. Ammarraa wajjin jiraanne yeroo gaarii dabarsine rabbitu tokko nu goone yookaan walitti hin taane nu walitti hin taane yookaan walitti hin taane nu walitti hin taane yookaan walitti hin taane. Ani siifame na yaane jaaladhee si adda baane rabbitu tokko nu goone yookaan walitti hin taane nu walitti hin taane. Yookaan walitti hin taane ammarraa wajjin jiraanne yeroo gaarii dabarsine rabbitu tokko nu goone yookaan walitti.